hoggaa deekifatu nu garuu beeloolee agamnee biyyoonnee beelaan du'aa kaan immoo biyyaa baqachaa ture jechuudha. Kanaaf akeekni qabsoo bilisummaa Oromoo kan lammata qabeenya keenya irratti abbaa ta'uudha jechuudha. Akeekni sadaffaa mootummaa filanne aangawoota filannee eebbifnee ol baafneen malee ka ormi takka dhufee qawween nu bulchu akka sadarabtanyaatitti fakkaa'uu jallaa nu keessaa baasanii nurratti poostaadhaan gad ergan akka sabana wayyaaneetitti buluu dittaadha jechuudha. Kanaafuu qabsoon abbaa biyyummaa Oromoo qabsoon mirga abbaa biyyummaa Oromoo deebisuudhaaf godhamu qabsoon bilisummaa Oromoo bu'uureffachuudhaaf godhamaa turte Oromummaa keenya deebannee jaarrannee qabeenya keenya irratti abbaa taane mootummaa filanneef seeree biitumanneen buluudha akkasiin digerroo warra humnaan nu bulchuu barbaadu firra gonkolchineemi warra eenyummaa keenya nu keessa cabsuu barbaadu akka ittiin qabbatu barbaadu firraa cabsine alaabaa keenya ol qabanneemi amma takkatu hafe jechuudha. Takkaan hafte maali mootummaa nuu ta'u hedhinnaa keenyaan quba keenyaan ilkeessa kanuu ta'u ka'ee baay'oo fi abboodhaa qabu kaman guddoon teenya eebbifatu ka qeerroo keenya wajjin barate ka qabsaa'ee miidhaa gabrummaati fi mi'aa bilisummaa beeku waan taananii yaadattaniimi ijoollee kakkaalii nu biraa kuftanii beeytaniimi ilmaan mootii mitiisin mootummaa nuuf ta'u bakka bu'oota nuuf ta'u ka alagaan isiniif taajaa osoo hin taane ka poostaa harka kaanii koobraan gadi ergan osoo hin taane ka nu geessan bigile filachuu qabna jechuudha. Wallaansoo addaa waggoota 50 goone keessatti diiddaa xumura gabrummaa waggoota 5 dabre kana goone keessatti roorroo lagaa birraa dhaabsisuun danda'amee jira. Haa ta'u garuu qabeenya keenya irratti abbaa ta'uudha. Qabeenya rabbi nuu kenne irratti beekumsa barnootaan gabbifannee imaammata gaarii tolfannee hiyyummaa keessaa ba'uudha. Namoota nuuf ta'an imaammata nuuf ta'u mootummaa nuuf ta'u filachuu qabna akkasii miti. Kanaaf anilleen waggoota dabran keessatti isin wajjin qabsaa'aa sagalee isii ta'aa eegan ture booda marsaan qabsoo itti aanu kun hoggantoota ciccimoo tokkummaa uummataatitti amanan ka ormaa hin argamne uummata Oromoo qofaaf ergaman ka rabbiif uummata Oromoo malee gooftaa biraa hin qabne. Warra kaleessas abaariin osoo hin ta'in qabatama isinii qabsaa'ee nu hogganaa ture hogganoota kaabaawatti hoggaan dabalamu isin abdadheeti isaan abdadheeti jechuudha. Kerro, Oromoo, nana geessumi, jachan nana geessumi, warri cihoo garaa nana geessumi,
filannoo itti aanu kana keessatti wanni nama murteessan tokkoffaa harki hanna bare doonuu socho'ami sagaleen Oromoo abatanii hidhatamu akka hin hidhatamneef tokkummaadhaan qabbooysanii jaaramtanii eeguu dhagamtan tokko lammaffaa sagaleen Oromoo foon isaatiin miti qircaatti hin cicciramu akkasiimi kanaafuu hogganoonni qabsoo bilisummaa Oromootti amanan warri ummata biitii kabajaa qaban bifa sagaleen Oromoo hin hiramne bifa sagaleen Oromoo hiramee abbaan akka miidhamee hattuun ol hin baanen gamtaa tokko jalatti dorgomuudhaan qophii qabanii jechuudha. Isinoo maal godhuu qabdan? Isinoo maal godhuu qabdan? Chirichaaroo bituu dhaabuu qabdanii jechuudha. Chirichaaroo jumlaa malee chirichaaroo bituu dhaabuu qabdanii jechuudha. Kanaaf ji'ootaas deeman kana geessaniini. Nama isinii ta'u manguddoo ta'e isa wajjin abbootii gadaa wajjin aalimman biyyaa wajjin gattaati nama kanaan nuutaa ilma kanaan nuutaa intala tanaan nuutaa jaati jaarmaalee siyaasatti ol leeyfadha. Sanbooda filannoo itti aanu irratti akka hoggansaatitti tokkummaadhaan isin immoo murannoodhaan filannootti seennee gaafa filannoon godhamu sagalee teenya osoo natamin osoo hiramin injifannoodhaan goolabnee fulbaana keessa mootummaa Oromiyaa fakkaatu mootummaa gootota tagantoota osoo hin ta'in mootummaa warra haqaa haqu osoo hin ta'in mootummaa ummataaf ergamtu alagaaf ergamtu osoo hin ta'in gadhaabna jechuudha. Kun adiidha jechuudha. Kanaaf tokkummaa keessa nuu cimsaa amma boodallee walitti deebina waajjira dhaabaa magaalota hedduutti banaa hunda caalaa tokkummaa keessa cimsaa wal dhaggeeffadhaa akkuma kaleessatti wal dhaggeeffannee wal gorfannee tokko taanee injifannoodhaan ni goolabnaa baga wal agarree galatoomaa.